Waan kana akka deemu kana irraa fuudhe waan kana. Waan kana dhoyte musi. Amma deekaa dhumee amma qe'ee waan kana irraa fuudhe. Hamdi asirratti Harkaa fuudhe waan kana lafa waan deemtu. Wanni kun sabaa tan beeku akka fuudhe jechuun waan tana tanaan dhoytanii. Tanaan dhoytanii. Lafa kaa kaatis suutatti wanna goonaa dubbii. Amma irratti deemu qaba kana deemu qaba amma waan kana jechuun. Ayi. La waan tana lafa kaa kaatis atis akka jarjara alaa culuma Amma lafa kaa jechuun lafa kaa lafa kaa. Amma kana jechuun Lubbuuti yaraan waan tana waan tana na dha'uuf mosa. Waan tana na dha'uuf. Eegarsaa isin dhoofisini. Lakkii waan tana na dha'uudhaaf. Hamdiya Siin baana. kaa lafaattis kaasoo. Waan tana na dha'uuf moo namni na harkattu kam. Ramadaana kana jecha na fuudhe amma rabbiif jecha. No. Dirqama. No kilmaat. Ani immoo isiidhaaf hin illii guutuu deema san diinaan takkan si keessa baasa. Akkam yaa Rasaasa tokkoon si keessa baasa. Mee dhaga'u. Hamdiyaan Mee tara isaa irratti jarjaniiti. Ni jarjaraati uno dhage yoo irraanaati saayiba. Fitilaan dhalaadhaa, fitilaan dhalaa, yaa Rabbi, tana Waltee nuuf hin jaan. naannachiisu maali? Maal haqin keessaa muka lamaati. Yaanni kiyya ijoon irra bal'oon fuudhuuf deema jedhanii dhalaa barbaadu jira. Anuu lafaan jira jechiinis ramadaana achumaanuu baga rabbiitti isiniin ga'e warra keessa walakkaallee irra ramadaana warra nagaan xumuratu warra waggaa hunda akkanumatti ramadaana gaggeessu nu haa godhu. Kaayoon nan dhufeef ijoon bal'oon fuudhuuf deema jedhanii anuu lafaan jira akkana fuudhuun barbaadee maqaa jala godheetiin jira akka naafitu. Waggaa dhufe jechiinis ramadaana waan ta'eef hagamta kan nama islaamaa yoo ta'e rabbi jecha amma ramadaana kana jecha rabbi jecha sittiin heerumuu fedhaa na fuudhi jeetiin qabame waan jiru walumaanuu laalla inshaallah ittiin dawwala. Itti dawwaleetii waan naan jiru ni laala. Yoo kan inni lakkisin fuudhu jee dide nama imaanni isaa da'iifaati akkaan itti qabu anaan laalarra. Tahaddii walii seenna dhalaa biraatiin. Ana akkana naayicha maraata namachi maal jechu jira yaa nammoo jecha takkitti kana rabbi jecha sitti heeruma jee qabu kana kanarra laallatti dhawutti hin jira. Hello, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ahleen mootummaa akkami? Akkam nagaanii? Fayyaadha. Eenyu? Anam dee'adha. Eenyuun jettaasi? Abdiyaa guyyaa lama dura asirratti hojjeta maaliif bira dhufee irraa? Nagaanii? Sittiin haajame siif eenyu? Anaaf yaa makaa hojii lama. Kalaas wallaahi jaafartii takkaafis si barbaada kottaa walumaanuu. Haajaa kotiin sun maali? Bideen akkasitti natti hojii hojii isaa maali naan? Awwaala sinaan fuudhee hawanii dhufu. Maali gaan xilaata kiyya hin taane wayin rakkoo namarra na fiddi siin jaani sodaa qabdaa kottu yaani dhimma fardii. Namni soomanaa mooratee wal biran dhufu boo. Gabara kana irraa akkuma natti hojii nama barbaadde jechuun normaal jechuun nama barbaadde jechuun shakkee amma kan himaa jechuun nama barbaadde mana Waa. Dhuftee bartaree waan is barbaaduuf. Itti haala amatitti. Ooyyee amma keenya kam nagaa? Eha akkas goggodhi hoo yalla ayyaa akka afaan oromoo eh? Fidi hoo kaa'e. Way soomana namni nama biraa numa dhufaa mi fidi gizee dhufe anuun hin beekaa numa fideeti. Duraanuu mana keenya wanti qophaa'ame. Yalla ayyaa kottaa. Wanta heddummaatensa. Kottaa kottaa nagatti. Taayyaa dhabseetooti hin mufachiifnu mootii hin mufachiifnu mootii adachaa nuutu gootii. Salaam alaikum. Sheekh Hamdiya ahlan wa sahlan. Amma Salaam alaikum. sheekummaa isaan fida alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa. Ramadaan nagaan oolchite. Oolchine. Akkami? Nagaa akkam. Fayyaa fayyaa nagaan Maal jira nagani? Alhamdulillah. Nagaan. Balloo koo seen seen. Bar maal Balloo dhufe kaa kunoo. Bar dhufe dhufuu siddibini. Nagaanii fi jechuun maal? Akkanuma waa sodaataa dhalaan akka bakka Namaan hiikee jira. Waa rifaatuun rifadhe bar. Rifaatuun rifadhe bar. Achi siqimee kaa balloon akkanuma si dheessa waan kanaaf. Saboo lakkee akkoo asii gidduu taa'e na dhiftee Si. dubbii. Maal sodaata isaati? Samaa sodaata akkamii jechuun namni akka mana dadhee naa mara maal daraan maal jechuun namni jechuun waan naam tokko jechuun maal? Atoloon quba qabda yookaan dubbii. Dubbii Dhalaan quban akkamitti qabu. daddoytee na yaamti. Dubbii quba qabu hamdiyaa waan hamtuudha nama yaamtu. Guyyaa lama. Gammachumaaf nama yaamti. Dhalaan akkanuma daddoytee na yaamti gizeetu namni Rakkoo ani jechuun hedduu takka jechuun maali rakkoo jiru maali guyyaa lama sadii dura nadhoote jechuun haajaan fardiin akkasii irraa qabdu maali jechuun akka dhalaa dhalaa Rakkoo damiin hin taane rakkoo sitti himachuu hin taane mutaa ka jedhu. Inni lamadaa inni siin jaaladhe biqasbaa Akkam tola malee. Meera deebi maal jettu mee? Tola malee siin jaaladhe sittiin heerumuu fedhe deemtee dhalaa zuuriyaa gaafattu takka gaafannaan an akkana naan seene baallama dirqamaan itti heerumuu qabeet. Nama kijibuun Waadaa illiittiin si garsiisaa naan jette illiin na Taroo garsiiftu. telefoona Yoo jechuun ati amma- hayyamtee si fedhe hamdii aan ji'in. Hamdiyyee lubbuyyee telekoortii isitti sanitti hin qabne intalti ani namallee tuqu fiidiyoollee dhiiseetiin keessaa beelleera. Tahaddii dhuftee mana na seene. Amma wanni kun Takkaasi dubbisee wanni kun takkaasi hanjama quba maali qaba. hanjama gurjetta maali tanuma telefoona nadhoote jechuun amma dura jechuun akkana jechuun hanjama na goosan hanjama si goosan gootami. Hanjamaa na Duba goote kun gaa hanjamuma sana jaalatee jecha tahaddii naa seente tahaddii sana niin guuta kaan guutus na beekta ammaan tana nagayaan hayyama. Amma kai Ii, jechuun- waan kana osoo quba qabdu jechuun namoonni na fittuun maali tana kana. Ani quba qabaatis akkanatti dubbii bilchaattee sadarkaa kana keessa Ambar telefoonaa na jirti malee jechuun akkana jechuun siin jaalatee Siin ati naan jee dura xiqqisho. Ati dura naan jee. Dirqama akkamatti si fuudhaa duuba ammaan. Anna fuudhu anna Balloon- harkannaan dhagaa masgida harkate maali si fuudhaa jetta san harkachuun heetuu carraa. Balloon ganda balloon bakka lama ijoollee takka bira ijoollee malloota takka bira dhaqeeti takka keessa laallachuu jiraachuu dhageesse. Lakki. Maaliif ati hay? Isu intalti Jetteen amma intalti dura- taadii naa seente bara. Intalti inni hin jaalatamu. Hayyayya haati Annuun beeku na dawwaltee halkan sa'a 8 maali jenna. Akkana Ati waan jiraatan namarraa beeka, kaa'u namni nama jaalatu. Nama jaalatu kana fuudhan malee nama kaan hin miti. Ani laa inni nu jaalala haalattu haga inni haaya je'utti mee kunoo ati adda afaan beektuun gabbaata. Dubbiin bishaan na baafte. Dhugi bishaan. Hamdiyaan aaraa Maayikiroofiis niin qaba, boombiis niin qaba. Sittiin dhoosa akkam. Duba dirqama Ittiin jaalama dabalee duba namni jaalama jaalate jechuun wayi nama dhoosaadhe. Dinnaan hin jee bar dinnaan haaya jechuu Akkam diduu oggoo dinnaan jettu kana jechuun namni Bakka jaalatu. hunda maal eegtatis bakka hunda An deddeebitee bakka fedhe mirga qaba. Laallachuuf mirga qabuun. Laalatu mirga qabda laakiin Duboo. dhalaa si dawwalte siin na dawwalee mi jalqaba. Duba yoo sidde suuraan jamaa walii goone. Intala san itti dheetaa itti Intalaan dheetaa adda adda naa seenu jira akkanatti Wayyaa mataa kee kanan lafa sirifee jette onni si Sonna godhe. jaalattii mire. Si jaalatti miree ani tahaddi akkasii naa seenuu hin qabdu yookaan dhuftee dhiifama na gaafachuu Subhaan tani isii jaaladhee- yookaan tani jaaladhee isii guyyaa ilaalu. sadiif maal taane ne kaana Kalaa isin naasirraa qabaatiis. Ta'u inni akkasii bal'oo. Amma michoo si Barsiisaa fi dhoote. mee- Michoo si dhoote taalaa namti. Amma kaa'ee- Tasgabbaa'e amma amma. Hamdiyaa bakka kana irratti Uuma lama si bakka kana irratti illee ilaal. Yaa isin dhuftee dhiifama na gaafachuu. Afaanumatti taaddi seentee mee lammada aloote sagaleen tee bilbila isaatti argamnaan ani akkanattiin qoma garaa jala kaadhee si agarsiisu ammoo shiinumaa bilbila haala wayii teetii agarraa itti dhalaan na adda Akkam jechuun jedha garuu baya amma kaa'e garuu amma michoo waliin jaalatanii. Amma waliin jaalatanii. Jaaladhuu mikka qibaatii dibadhu laakka kareematti dalagaa irraan Itti qabu. dawwaltee Gosi dirqama jechuun na fuudhuu Aan dirqamatti si fuudhee si garsiisu. Ani uummata dirqama si fuudhuu danda'u yemma yeroo jechuun xawwattee jetti yoon jaalalaan jechuun si keessaa bite malee Na keessaa yoo na bite. jaalatte malee takka waan si jaalatte malee akkamitti dirqama jechuun na heerumii si jechuun danda'a. Ati amma dhalaa jechuun dirqama siin fedhaa sittiin heerumaa kee wanni kana. Ani amma tanii jaaladhees michoosanii. Tasi dhoosisan ammoo naasirraa qaba. Amma kaa jedhe Ofitti dhiifama. Amma naa galtee Ambii jechuun naa galtee amma jechuun warafaan kaa'uun rakkoodha. jiin. Michoo ammoo dhaaphuu waan kana dhaaphuu ammoo siin fuudhee maa hamtee fuudhuun deemu taaddiin seenii fi jeen immoo hamtee irraa niin qaba hamtee ammoo narraa dhaabbachuu fi an ammoo isiin jaalanne dirqama jechuun mana kanatti ammaani maqaa yoo walloonuu sarmamee gara deemu jirtatu. Lakkee Rakkoo mudachuu hin dhabdu rakkoo mudachuu hin dhabdu kootu nuti ammoo rakkoo tana bakka hundaa waan dhaamsinuufi Maal wanni dhaamsina? seera deemne malee rakkoo biraa jechuun wayii si seene seenuti waan kophaa jirtu waasi seenne jechuun Wanni waasi takka godhuu hin dhaban. natti seentu adda Jennee haalli kootu. kiyyatti firraa hin dhorkan. Waan mana- Dhalaa rakkattee dhalaa haajaa sitti himate durattuu haajuma feete haajuma dhalaan waan haajamte hunda haajaa baasu turtee mi? Duba haajaa fuudhamu. Sitti haajamte haajaa baasi. Haajaa fuudhamu. Haajamtee ani khalaas inni san na Amin baasaa. jaaladhuun qaba gaafatan jaaladhuun qaba mi? Haajaa fuudhaa akkam jechuun haajaa baasiin. Okay, akkasii yoo ta'e amma Yeroon jechuun tunis Ramadaana, Ramadaana. yeroon tunis Ramadaanaa fi Ramadaana. Ramadaana kana jecha na fuudhe amma rabbiif jecha. No. Dirqama. No, filmaat. Ani immoo isiidhaaf hin illii guutuu deema san diinaan takkan si keessa baasa. Akkam yaa Rasaasa illi tokkoon illi si keessa guutuu baasa. kun meera gahudu. Hamdiyaan Mee tara isaa kanatti hin jarjaniiti. Ni jarjaraati uno dhage yoo irraanaati saayiba. Fitilaan dhalaadhaa, fitilaan dhalaa, yaa Rabbi, tana waltee hundin jaan. naaf maali maan haqin keessaa muka halamaati. Siin nadhee An duraan. telefoona jechuun akkuma fuute gaasiin jechuun waan hin jaaladhuuf jechuun an Sit dhooyte gaa yeroo san bira hin jiru ani sit dhoohu si ban qabu telefoon immoo yeroo achi telefoon kiyyaa sin deemti. Namni Ramadaanni gizee bee bakka hunda dhaqaati fuutee Amma wanni filima akkanaa kana maal? wanna ta'uudha. Bar Amdiyaa michoon ammas fuudhe taniin jaaladhu bar michoon taniin hin fuudhe mi taniin jaaladhu itti dhooyte Jaalachuu naatu irraa qaba kaamma. inshaallah, Hamdiyaan amma maaliif michoo akka- jechuun dirqama naatu si fuudha naatu jechuun sitti heerumaa jechuu qabdi re. Awoo nuti an amma sila Bara heera heera fiimeer. akkaan isinitti muruun beeku an amdiyaa tana rakkina siitis hin danda'u min zamaana na beekan. Namoonni Hattaa akka isaa daawwattoonni- rakkina kiyya hin dandeenye. Hattaa daawwattoonni ni beeka. Si girsa lafa Ballo kanatti. hattaa daawwattoonni ni beeka. Duba siin dhawa aana dhooytu boo. Itti dhiis. Siin dha waqaa Yoo bara galu mee aana dhooytu us na fuudhi jechuudhaaf dirqama na dhoo qabdi si. Kana mirga siiti gaa mirga dhalaa eeguun nama isii dhalaa jira. ta'e jira dhalaa yeeti malee mirga dhalaa jechuun dhalaa ta'e jechuun mirga sii qajeelutti na eegachuu malee abbuma feete yoo ta'e amtee ta'e eege malee ammoo jechuun siin dhawaan dhufnaan na dhooyta malee jechuun naleen harkattuu sillee fuudhu waan fittu isa fittiyu Akkas hin jiin. lakkii ammaa jechuudha ati wanni dhuftee Ayya galatoome ati keessaa bahe. Keessaa bahe. Ani amma fitinaa isiidhaa tana hin dandeessu taa'e. Akkam fitinaa siiti wamtoota sanaaf Amdiyaa tana fitinaa amdiyaa tana hin dandeessu. Fitinaa boo Keessattuu fitinaan dhalaadhaa rakkoo. Ani bal'oo na beetisi Ani illee na beetisi waan nan ta'e na beeti Anni rakkatte jechuun intala Oromoo jechuun biraan dhaabbata jechuun dhufnee malee nama rakkate jechuun nama yoo namni faan sirra horise jechuun yoo amma wanni adda addaa faan jechuun. Kana kunoo nama narra horise intala ati jaalattu narra horise. Tun amma jechuun roorroo hin taatu. Sirraa qabachuu dha. Kanaaf roorroo. Sirraa qabachuu hin danda'ami. Amma kanaaf jechuun amma ati Ahmad waan kana ilaali irraa qabachuu hin dandeessi amma jaalalleetii irraa hin qabadhu. Ammoo jechuun. Ati manguddoo maal dhufte isa dhaggeeffataadha. Ani wanni bar wanni nin jiru ani. Yaa dhuftee dhiifama naan jechuu laala akkanatti Akkam? si dhiise. Eenyu michoomu? Michoon balbala keetuun baatuu qaba. Hay balbala kee boo jechuun nama si anaanuu siin dha'u jiru michoon dhuftee as ni dhiifta. Ani michoo sana jechuun jira bara yoo barbaade akkuma si fide kanatti si siis fidaa namni boo. Lubbuutii na jaalata. Michoo laa dhumee tamma lubbuu tanaa ol wanni qaaliin ni jirti amma. Nutilleen karaamaati Dhaggeeffadhu mee. Yerraan caaladhaa bitaa haddii Lubbuu tun jechuun lubbuu tanaa ol wanni qaaliin ni jirti amma qayi. Amma michoo sana lubbuu irraan jaaladha. Rakkoo amdiyaa tanaan dandeessu lakkoo bal'oo waan isin Itti isinitti dhagaye. Michoo illee harkaan qabachuu hin dandeessu illee harkaan qabachuu hin dandeessu boo. Si qabeen harkaa si qabaaba. Akkam? Asitti moo? Awoo lachuutu ni fuutaa tanaas. Aan lachuuti isin fuudha. Wanta godhu. Lachuuti Lachuu maaliif tu maaltu naan Dhalaa kennu? rabbiin wanta godheemi. Maaltu naan Lachuutu kennu? ni fuutaa Adabadhu fitinaa tanan seeniin ammoo isiidhaa wajjin. Bara barruun naan kennu maaltu Isiin yoo tun hin fuudhu yoo hin fuudhe isiin tun nama si kaafatu jalaa fuu miti. maal na gooti boo? Ansiin Isiin nama anis nama bara. Akka isiin ni dhalaa bara jechuun. Dhalaan biyya tanatti mirgi kan dhalaa deema bikka tanatti si gurti si ni nyaadhamta bal'oo. Ni nyaadhamta. Woomata akkana gootu kam? An bakka kanatti Adiis immaan booda rakkoo amma silaa booda dhuftuun amma si himu jira ni nyaadhamta bakka kanatti. Akkam nyaadhamuusa? Waan isiin sin jette dhaggeeffadhu. Amma eessatti deemte? Amma ati kootu kan jarjarini. Waata amma intalli amma Afaan intalli Oromoo laala kan jaalbi waa takka fudhattee immoo waa takka fudhattee ni beekta? Akka isin Walirraan isin akaakam. Intalti safaadhaan beektu. Amma ulaa inni qolabti isin ulaa inni qolabti amma isin. Ulaa qollafatte Eenyu? gaafa salaama. Maalimaatu kana si Ulaa inni qolabti waa jechuun. Ana qolabti ulaa. Ati hayallee ittiin nutu haya tamaam Akka maaya. Akka bagabbaatu. Akka maaya. Amma waan kana rafuudhi. Waan kana akka deemu kana rafuudhi waan kana. Waan kana nu dhoyte musi. Amma deekaa dhume amma qayi waan kana rafuudhi. Hamdi asirratti Harkaa fuudhi waan kana lafa waan waan deemtu. Wanni kun sabaa ta'an beeku akka fuudhe jechuun waan tana tanaan dhoytanii. Tanaan na Lafa dhoytanii. kaa kaatis suutatti wanna goonaa dubbii. Amma irratti deemu qaba kana deemu qaba amma waan kana jechuun ayi. La waan tana lafa kaa kaatis atis jarjara alaa culuma. Amma lafa kaa jechuun suuta Lafa kaa lafa kaa. Amma kana jechuun Lubbuuti yerraan waan jaaladha. kana waan tana na dha'uuf mosa waan tana na dha'uuf Eegarsaa isin dhoofisini. lakkii waan tana na dha'uudhaaf Hamdiyaa. siin baana. Haa lafaattis kaasoo. Waan tana na dha'uuf immoo namni na harkatu kam hayumnaa jechuun na dha'uu na dha'uu danda'a. Bagittiin jebba. Bal'oo amma irraa lafa kaati dubbiin guddisin kaa dubbii walitti laaqeen kaa dhiifte Fedhii intalti. dhiifama naan Kalaaf siin baa'ulaa barijiin. Intalti dhuftee dhiifama Nin naan baa'ulaa jettu jettee barijiin. binnaa Nin qabsite. baa'ulaa barijiin. Intala jechuun naa turaa dhokami nin baa'ulaa barijiin. Amma nama dhalaa tolchu yaa'iin Intalatti goonu. ni fiddaa. Laa laa Nama dhalaan laatu maal jaayii jira Dhiifama yeroo ni goosifta. Amma nama dhalaa tolchu yaa'iin goonu. Dhalaa lamee walitti fidee yaa'ii walitti gosa boo. Hooti siin fuudha jiin kaate akkatti baatu hin beektu isa. So isin biyya tanaan deemuun waan tanaan deemuun sabaa tanaa ta'u. Saballoo atis yaaqii karuma karaa jallaa kana hin deemini haye way akkatti baa wanna hin beektu yaaqii gurbaa. Hamdi anurraa lafa kaayee koo kootu meesistis. Way jarjara kana rabbi isin buusu. Dubbiin ammoo lakkii. Atis akkatti jalaa baatu hin beektu. Hamdiyaan jarjara qabdi. Rabshaa tana malee watummaanuu si hamdiyaan wal quba qabdanii ani bal'oo jechuun waan namoota Ani kan hin quba qabu intalaan naan rabsee. Intaltee horomsite jechuun Ni gaafadhaa, dhufuu jetteemi. Anarraa dhorkami natti himattu. Isin amma dura jechuun guyyaa lama dura jechuun dhoyite jechuun siin jaaladha jechuun jirti. Saati tamaam. An amma hin jamaa itti godhe isin jaaladha isin. Tamaam jii kaati waan. Akkam tamaami? Akkatti tamam jechuun. Saayee. Samaa takkaffaa inni na argachuun kee silaa dhagaa masgiida argatte. Intalli san tana ni geessi. Rabbiin jechaa siin Jechuun jee. salaata. An nama salaatu nama aaluli baada Sun nama salaanee jechuun 30 salaanee qofa. jechuun suma qofaaf dalaga jechuun anis jechuun salaanni xiyyaa suma qofaaf dalaga. Kun amma jechuun dirqama ol kaatee jechuun meeshaa fudhattee jechuun na dhahuudhaaf lubbuu ta'e na qochisuudhaaf. Bakka ati keessanii jirta. Silaa dhugaan na jaalatte amma Biyyoo intala san irra isii silaa tanarra si dhugaan na wayyaadha. jaalatte sanii miti silaa dhugaan na jaalatte siin dhawaa fi kana maaltu miti meeshaa na fudhattu fi na daffaruu maaltu miti. Jaalalti dhugaa tana. Isin wooma naa qabdu naa qabdi malee An tanaan waan biraa si naa qabdi malee atamtuu biraa tam naa qabdi. Anamtu Wanni lubbuu ta'e tanumaan si qochisuuf qaba. deemtu Hamtuu tanumaan si qaba. Balloo haya jiyaa keetis haya akka maayaa. Haya Akka jiyaa. Garuu magaalaa lama jechuun siin miti jenne tuqamtee. miti. Laal hayaadha hayaadha. Ishii kashii balxaal jee maarri. Ashii kashii balxaalee miti. Haya Yaa ishii dhuftee jee wanni miti. Ishii jee akkam ishii jee. Aboo haya wanni haya jaan takka bar dhumatte bar. Ana kan hin dhaqqabu akkana. Hin dhaqqabu. Bar wanni Akka ati dhaqqabdu hundi tarkaanfii takka galatu. Ati dhiisiin jeera. Nama jechuun rabbiin isaa heeru atillee hin heerumi anillee tan hin jaalladhu kan hin jaalladhu tan hin jaalladhu qaba atillee kan jaallattu rabbi sitti haabetu. Kanaaf jechuun amma amma jechuun waliin nufittee jechuun naaf isin wal lolchisuudhaaf ani immoo akka waan nama rakkatee taateetti asin na fidde malee ati hamdaa tan jechuun duraan illee bira dhufne telefoonaa wal beeyna maal rakkoo jechuun akkanatti jechuun naaf isin wal fidee atis waliin nufittee akka nu gootuuf. Mookaa jechuun Tooftaa jalaa baatu akkana jechuun bal'oo dirqamaa jechuun fuudhettanii ati. Hayaa jiini tooftaa jalaa baatuun hayaa waa hundaa hayaa. Namni wal jaalate malee akkamitti hojii wal kanaan taatu. Ififin baa malee ififin baa malee intala maafin dhabee wal cidhaa baasaa. Intaltee mee dubtee asitti hidhaa irraa baafti isin mana hidhaate kun. Mana hidhaati. Eh? Namni meeqaatti hidhamuu ture? Bar ulaa qolloftu akka feeta qollofta malee ulaa jechuun akkaanti ba'u naaf beeka. Intala san nurraa yaa miqaaballoo dubbiin akka nurraa dhumte dubbii jalaa nutti hin deebisin dubbii qabbaneessine jalaa nutti hin deebisin kaammas. Amma kaayatee jechuun baga jechuun nafittee baa'uun karaa keessa baga naneeyte. Xayyi- xayyi. Rakkoon qabu akkaanti keessaa ba'u jechuun anuun hin beeka.